Deemaa dhufe ilaa khayri khalqillaahi Muhammadin salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi, irra caalaa nama dubartiin ulfooyte, irra caalaa nama dacheen tun baadhatte, nabi Muhammadin salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi deemaa itti dhufe gara mana masjida isaanii. Isaan saahibban isaanii jaalallee isaanii san jidduu taa'an. Itti dhufeetiin, yaa rasuulallah, yaa ergamaa rabbii, hayyama naa godhi jedheen. Maal isini fakkaata? Inni maal hayyamsiifatu deema? Yaa rasuulallah, hayyama naa godhi, galee haadhaaf abbaa kiyya tajaajilaa osoo jedhee maal qaba? Hin jenne. Yaa rasuulallah, hayyama naa godhaa, jihaada deemuu barbaade osoo rasuula rabbiitiin jedhee maal qaba? Hin jenne. Bagan jedhin immoo baga tana jedhe. Maal jedhe isini fakkaate? Yaa rasuulallah, hayyama naa godhaa, zinaa dalagaa jedhee rasuula rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Sahaabonni rifatan. Dhoorkuuf itti utaalan. Dacuuhu jedhan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Dhiisaa jedhan nabi Muhammad, nagaaf rahmanni irra haa jiraatu. Sahaabonni in dhiisan. Rasuulli rabbii dargaggeessa saniin, udnu minni, natti as dhihaadhu jedhanii. Rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam itti dhihaate. Natti as kalaahi. Itti kalaa'e. Waa si gaafadhuu jedheen rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Qur'aana itti hin qaraane. Waa'ee aakiraatiif qabrii fi ibidda jahannam itti hin himne. Karaa loojikii xiinsammuu inni fudhachuu dandahuun deeman rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kan qalbii fi sammuun isaa itti amanuu dandeessu deeman karaa san. Daa'waan yoo karaa argate qalbii seena. Zinaa kana jedhaniin rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam, atuhibbuhu li ummik, osoo haadha teeti zinaa dalaganii jaalatta? Faqaala fidaaka abii wa ummi, haadhaaf abbaan kiyya siif jecha dhaba haa ta'anii, hin jaaladhu jedheen haadha tiyyaaf. Osoo jaartii teetit dalaganii jaalatta? Hin jaaladhu. Osoo ilmaan tantee mucattii yookiin intala teetit dalaganii jaalatta? Wallaahi fidaaka abii wa ummi, hin jaaladhu jedhee rasuula rabbiitiin. Osoo adaadaa yookiin haboo tee tan gara haadhaatiif tan gara abbaatit dalaganii jaalatta? Wallaahi laa uhibbu, hin jaaladhu jedheen. Akkasuma namni haadha ofiitiif hin jaalanne, akkasuma namni obboleettii ofiitiif hin jaalanne, akkasuma namni ilma ofiitiif hin jaalanne, akkasuma namni adaadaa ofii yookiin haboo ofiitiif hin jaalanne jedhanii rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Laalaa jara keenya, rasuulli osoo namni zinaa bakka hundaa bifa kanaan jibbe, har'a duniyaa gubbaa nam tokko zinaa hin dalagu ture. Achitti hin dhiifne nabi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Fawada'a yadahu ashariifa, harka isaanii gaarii san, harka isaanii qulqulluu xaahira san, harka Jibriilin qabataa turan alayhi salaatu wassalaam fuudhanii qoma isaa kanarra kaahan rasuul rabbii. Allahumma xahhir qalbahu wa hassin farjahu waghfir dhanbahu, yaa rabbi, qalbii isaa naa xahaarsi, qaama isaa haraama irraa naa ittisi, dhanbii inni asiin dura dalagellee yaa rabbi naaf araaramiif jedhe rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Sahabtichi kun waan inni jedhe erga achii gabbahe seenaa nuu hime. Gaafa awwala yeroo jalqaba nabi Muhammadiin zinaa hayyama gaafachuuf wayita itti dhaqu, addunyaa kanarraa waan haga zinaa jaaladhu hin qabu jedhe, waan haga gomnaa jaaladhu hin qabu jedhe. Wayita nabi Muhammadiin bira xabiibul qalbi, ogeessa qalbii, rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam isaan biraa gabbahu, waan haga zinaa duniyaa tana gubbatti jibbuuf na ajaahe hin qabu jedha sahabtichi kun. Jecha xiqqaa osoo barreessanii sarara lamaa sadi keessaan bahu, walaakin hagasitu ghayyara hayaatahu, jiru isaa, wa ghayyara fikrahu, ilaalcha isaa guutuu jijjiire. Innahu al-ikhlaas, ikhlaasa rabbiif jedhaniiti, rabbiif jedhanii dubbataniiti rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam, wa husni khuluqihi, amala bareeduma isaanii ufitti nama butuu fi ilma namaatiif gara laafuu isaanirraa. Osoo har'a sheeka zamana keennaa keessaa nama tokko kan namni tokko itti dhufee isaa ummata keessa taa'u, yaa ustaadha, zinaa dalaguu barbaade, hayyama naa godhaa osoo jedheeni, yoo waan biraa dadhabe, namni tumuu yoo dadhabellee, abaarsi afaan isaatii yoo gizee tokko hin qooru ture. Walaakin rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam, wa innaka lacalaa khuluqin aziim, ati amalli kee amala guddate, amala bareede, amala tole jedheen. Rabbi ofii uummatee ofii tolfatee ka'ee faarse. Amala isaanii rabbi nu haa kennu, amala isaanii san rabbi nuuf haa arjoomu. Nama daa'waa bifa kanaan karaa ittiin qalbii seenan. Iccitii isaa baratee jecha tokkoo lama keessatti addunyaa miliyeenaaf qajeeluma ta'u Rabbi nu haa taasisu. Ulfaadhaa galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.